Gaafan du'ellee qabrii islaamaa keessatti akka na hin qabarre. Kanan dhaammadhee sagalee viidiyoo waaraa waraabbadhee lafa kaadhu. Fiixadhe haasa'e carraan keeti. Mamma keenya aarri waa hunda nama ni godha. Islaamummaan akka waa hundarra bareeddu ni beeyta. Komantii namaatii fi namaaf jettee akkanan godhe. Laa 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 zulmiidhaan narratti raawwatte malee ani Namaaf bar rabbiin ummata malee islaamummaa naa kenne kana. ummata malee Laa laa islaamummaan nama hin zallamne laa laa Muhammad Bayaan. laa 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 akkasii miti akkasii miti Hamza akkasii miti lakki. Hamza abbaan fedhe waan fedhetti amanuuf kafaruuf mirga qabamuu hin qabu. Wallaahi mirga qaba. Garuu immoo aayata kanan irraanfate Muhammad Bayaan. Man amila saalihan Laata kam? falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidhallaamin lilcabiid. Laa sun hin jiru. Kun soba. Aayanni kun soba. Ee soba wamaa laa gama dhumarraa sun soba. Rabbiin kee gabroottan hin miine sun ana miidhe waan ta'eef. Meema maaliin si miidhe Rabbiin? Waa hedduudhaan alla zulmii guddaan inni irratti raawwate. Zulmii guddaa Rabbii rabbummaa isaa himatee zulmii guddaa narratti raawwate. Tokkoffaa ilma namaa godhee na uumuun sunuu na zollome taakka jedhe. Ni dhageessaa miti? Ilma namaa godhee na uumuun sun na miidhe ana zollome. Kan lammaffaadhaati. Ofii isaatiif fatanaa baay'eedhaan na mokkore. Sadaffaa makluuqa isaatiin na zollome. Waa sadiin kanaan Rabbiin akka malee daangaa natti dabre. Waa sadiin kanaan akka malee daangaa natti dabre. Ani garuu akka namatti akka Hamzatti wanni niin sii dhaamu Maamma Bayaan. Waan ati arra aaraa illihii gootu kana ummanni kun si Hamza waraabbatee boru siin dhawa. barsiifan kakadhaan siin je'e wallaahi yoonaan ka aaraa ka godhu taate obboleessoo maabiraatiin na gubba jira wallaahi summa wallaahi if qabeetan si argisiisan siin jedhe ani dhageeffadhu ani ilaa maqaa islaamaatiin islaamummaa tanarratti du'uudhaan hin filanne dhageeffadhu yaa obboleessoo dhageeffadhu ani amantaa islaamummaa bacirras islaamummaa fi ummata maqaa islaamummaa amantaa himatu kanaa wajjiin jiraachuu mannaa jara kiristaanummaa kasilaa guyyaa tokko isaanii nama isaanii akkana xiqqeessee akkanatti itti duulu nama tokko agartee hin beektu maaliif amantaa isaanii akkana laal taajjabee taajjabeetan illaa amantaa isaaniitittu amantaa dhugaatii amantaa haqaatii amma hadiisa nabii tokko man salima almuslimuuna min wallaahi hadiisni sun hadiisa baaxila ta'uu dhaartiitu arra ganna seenu onnee tiyya keessa baqa hadiisa waan laayyuu hadiisa namni hudduudhaan ittiin haqatu san hadiisa san natti fakkaatan Man salimal muslimuuna min lisaanii wa yadihi muslima jechuun nama arraba isaatii fi harka isaatiin naga bahee shuf kan qara'u isaan obboleessu allaal ilaal kan hadiisa kana qara'u isaanuma okay isaanii itti dalagu agartee ati isaanii itti hojjetu agartee haya allaal allaal obboleessu dhageessee Nana dhageessaa miti walumaa galatti faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur. Abbaan fedhe waan fedhetti amanuufis mirga qaba. Waan fedhetti kafaruufis mirga qaba. Obboleessa kiyya qaali dhaggeeffadhu. Riippoortii fiti yoo feetan godhaa gubaa. Ani amma wulii ganaa isintu riippoortii na godhaa bakka itti wal geenyu hin qabnu. Wallaahi ta aakhira irraa xumuran macarrasaadhaati. Wallaahi summa wallaahi. Riippoortiidhaa miti. Ilaala. Riippoortiidhaa miti ta irraa akhira macarrasaati. Lammaffaa warri rabbi arrabsite jettan ani rabbi komachuuf mirgan qaba. Waa sadii maaliif na zollumtee? Tokkoffaa duniyaa tanarratti nama na godhee na uumuu isaati. Tokko kana. Kan lammaffaadhaati. Kan lammaffaadhaati duniyaa kanarratti nama godhee na uumuu isaati. Kan lammaffaadhaati nama okkore daangaa natti dabre akka malee daangaa natti dabre. Gaggara biraatiin ofuma isaatiin rabbiin dubbateeti rabbiin hamma takka gabricha isaa hin miidhuu jedha afaan isaatiin. Shuf dhaggeeffadhu. Hamma takka rabbiin gabricha isaa hin miidhu ja'aati asiin immoo fatanaa fi waa hedduudhaan na miidhee daangaa natti dabraa jira. Sadaffaa gabroota makluuqa ofii uume narratti bobbaase. Maal jedha hadiisa hadiisa hadiisul qudusii keessatti hadiisul qudusii yeroo jedhan waan ma'anan isaa rabbi biraa dubbatamee lafziin nan nabi Muhammad biraa dubbatamee mi? Ee bara akkasi. Laal ani laal maal jedhe maal jedhe inni haramtu zulma jedhe. Rabbiin zulmii ofuma isarrattu haraam godheeti eeganaa isinirratti illee haraam godheetan jira wal hin miidhinaa wal hin zulluminaadhaa jedha. Dhageesse? Daangaa walitti hin dabrinaadhaa rabbiin jedhe hadiisa san keessa ofii gocha kana dubbatee gocha kana raawwatee hogga ana zullumu ana miidhu akkamiin siin jedhe achirratti wallaahi ta'e irraa macarrasaadhaa garaarraa muradhe. Hamza kun kana carraan keeti gama biraatiin riippoortiidhaa miti wallaahi waan feete gootanis wulii wanni ganaa walaa sooshaal miidiyaadha bakki itti wal geenyu sin qabnu abbaa kiyya qaali. Bakki itti wal geenyu sin qabnu. Wallaahi arrarraa kaasee anaamii sooshaal miidiyaa kanarratti yoon agartan taatan achi dhokadheetan amantaa sana achi qabadhee deemee taa'ee jiraadhan. Abbaa abbaa kiyya qaali. Fiixan innee nuti. Tole, tole Carraan maamma keessan bayan. Wayin si gaafadha, gaafii sadiin si gaafadha, habibi. Hmm? Na dhageessa? Hin dhagaa hin dhagaa. Eh, Siifillee ni mugaa ni beekta. Amma gaafiin takkaffaa ati rabbiin dhalatee du'e jechuun sirraa gabbuuteetuma jechaa jirta. Hee Rabbiin dhalateeti du'ee jechuun jirtaa bare ani kiristaana ta'e jechuun Ani koo. waan dhalachuutii fi dhalachuu bar kan rabbii ati itti amantii rabbii anaa fi ati itti aman rabbiin ani itti amanee gabbaraa tureetiitu na zollomeen siin jedhe obboleesso Maal si wayi godhe? Maal si godhe? maal taate isaa hayi Mee dhaggeeffadhu maal anaan waa'ee du'ee fi kanuma du'ee san naa wayyinaan Isuma san naa wayyinaan siin jamzaa maraxaa dhagaa Yaa wayya. yaa maamma keenya mee Kanumaatiin mee mee jettuun san dhaggeeffadhu isuma san tura naa wayyaan siin jee amma qoyaa abbaan fedhe faman shaa'a falyuumum waman shaa'a Bar falyakfur safruu mirga inni ni qabda. jirti moo hin jirtu. Lakki mirga Wayyi qabda maamma bayaan mirga qabda. dhaagaan yoo Garuu na immaa dhiifta yoo. Wayyi. bar ani waan takka siin hin jenne bar. Kunolaa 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 walaa yadlimu rabbuka ahada laa walaa yadlimu rabbuka laa ahada kunu afaanuma isa rabbi rabbi hamma ofiin jedhu rabbiin hin miidhu nama tokkollee rabbiin kan kee nama tokkollee hin zollomu ja'aati ani fi nama na uumee nama na godhee na uumuun sun na zollome Lammaffaa ana fattanuun ana kadeedu yeroo hunda mommokkortii anarra gaggeessuun zulmiidhaan narratti raawwate. Sadaffaa gabroota makluuqa ofiin uumeen fidee narratti raawwachiisuu saniin na zollume waa sadeen kana. Waa sadeen kanaan rabbummaa isaadhaa shakkee irraa as deebi'een siin jedhe. Tole. Obboleessoo. Nabi Muhammad gandarraa ari'anii ta'e gandarraa si ari'anii Muhammad bayan. Eh? Eh? Waa'ee poolisii poolisiitii miti namni tokko fakkeenyaaf Nabi Muhammad gandarraa Maal? ari'aniiti gandarraa si ari'anii. Nabi Muhammad dhagaan cafaqanii ati dhagaan si cafaqanii. Alayhi Hamza salaatu wassalaam. Hamza na dhageessaa miti. Nabi Hamza na Muhammad na dhagaa na dhageessaa miti. ati Bilaal irra miidhamte Muhammad Bayaan Bilaal irra miidhamte. Hamza na na dhageessaa. Eenyuun Na dhagaa? na dhageessaa. Na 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 ni Siin dhageessaa dhagee mi? qaceellotti qaceellotti si dhagaa. Anaatiin barbaanni siin jedha obboleessa kiyya maal taate isa wayi wayi Abshir inshallah. hay maal taate? Abshir. Okay. Hayyee jara si jala jiruu fi jara na jala jiruuf illee wayiin dhaama. Obboleessa.